Dhaggeeffattoota qophii raadiyoo sagantaa sagalee misraachoo yooyyaa bakka jirtanutti araarri nageenyi fi arjummaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos almasih isa isiniif haa baay'atuuti. Guyyaadhaa seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa kan ta'e Emmanuel Amos qabannee isiniif dhiyaanneerra. Emmanuel Amos gooftaa Yesuusitti osoo amanee hin fayyin duratti ergamaa seexanaa ta'e isaan jireenya dukkanaa sukkanneessaa keessa dabarse waan hojjetaa ture. Mala seexanni kiristaanota balleessuuf irratti hojjetu nuuf diidessaa nutti hima. Duubarra garuu akkamitti akka gara gooftaa Yesuus beekisaatti isatti amaniisaatti akka dhufe achiin duuba haala si'oolii fi achi jiru hunda argee achiin duuba immoo gara mootummaa waaqaatti mootummaa samayii kan warra gooftaa Yesuusitti amananii isa hordofaa akka sagalee dubbii qonqoo isaa jiraataniif qophaa'es argee kana hundumaa booda du'aa ka'ee dhugaa arge kana dhugaa ba'e isiniif qabannee dhiyaanneerra. Barumsa guddaa jireenyaaf tajaajila keessaniif ta'u irraa argattan jennee abdii guutuu qabna. Seenaa kana kutaa adda addaatiin isiniif dhiyeessaa jiraachuun keenya ni yaadatama. Kutaan itti aanee jiru akkasitti isiniif dhiyaata. Obsaan haga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affeerraa keenya jaalalaati. Dursinee Waaqa kadhanna. Waaqa bara baraa jireenya nuuf kennitee carraa kana nuuf kennitee ergaati karaa tajaajilaa keetii kanaan nuuf dabarsite akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kenniteef galanni ulfinneef kabajisiif ta'uuti. Amma kunoo nus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari. Lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jijjiiramni fi guddinni eebbi addaa haa ta'uufi. Namni haarinni kan gooftaa Yesuus hin beeknes ergaa kana dhaga'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf Waaqa hafuura keetti qulqullichaan isa gargaare. Karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uuti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen. Hojii lubbuu balleessuu diiyaabiloosii. Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa lafa kanarraa gara aabboo ol mootummaa waaqaatti deemuuf jedhu hordoftoota isaatiif ergama akkas jedhu kenneefi ture. Gara addunyaa hundumaa saba hundumaa deemaa wangeela kanas itti lallabaati hordoftoota kiyya tolchaa jedha. Isa kanas wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 20 fi wangeela Maariqos boqonnaa 16 lakkoofsa 15 irratti arganna. Haa ta'u malee kiristaanotni baay'een haala mijaawaa osoo barbaadanu diiyaabiloos garuu ergama kana fakkaatu akka mootummaa isaa bal'isanuuf ergamtoota isaatiif kenneera. Garaagarummaan jiru garuu ergamoonni seexanaa kiristaanota caalaa lubbuu gara ofii isaaniitti harkisuu irratti cimanii hojjechuu isaaniiti. Diiyaabiloos lubbuu baay'ee bakki inni itti argatu keessa inni guddaan mana barumsa sadarkaa lammaffaati. Keessattuu ijoollee shamarran irratti baay'ee xiyyeeffata. Ergamtoota keenya keessaa muraasa isaanii barattoota fakkeessinee gara mana barumsaatti ergina. Uffata qullaa isaanii baasee qaama isaanii mul'isu. Baay'ee gatii ol ka'an kan bitamu akka isaan uffatan goona. Kana wanti goonuuf ijoolleen shamarranii uffata akkasii kana uffachuu jaallatan waan ta'eef ergamtootni keenya kun wanti tokkoyyuu irraa hin irratu. Qibaatii yookaan dibataa fi shittoo yookaan urgooftuu adda addaa, qalamii qeencaa yookaan halluu qeensaa adda addaa, qalamii yookaan halluu waan hidhii fi nyaara isaaniitti dibatan adda addaa, moobaayilota, laaptooppii babbareedoo, kitaabota adda addaa fi kan kana fakkaatan akka qabatan goona. Ergamtoota keenyaaf saamuna qaama itti dhiqatan yookaan miicatan baay'isnee kenninee fi nama ishee gaafatu kamiifuu akka kennituuf godhama. Badhaasa adda addaa kan biraas kennuun nama gara isaaniitti harkifame hiriyaa akka tolfatan godhama. Badhaasa adda addaa kan biraas kennuun nama gara isaaniitti harkifame hiriyaa tolfatan. Achiin booda suutuma suutaan gara keenya fidiisaan nuun wal beeksisti. Sana booda nutis deddeebinee ishee gaafatisaan badhaasa adda addaa isheef geessisaan miseensa keenya tolfanna. Achiin isheenis warra biraa fiddi. Warri kaanis warra biraa fidu. Akkaataa kanaan miseensota keenya baay'ifanna. Kana hundumti keenya cimnee irratti hojjenna. Tajaajila nuuf kenname waan ta'eef. Akkanaaf hubatte wanti an barbaadu tokko seexanni nama tokkooyyuu dirqamsiisee akka isa hordofatu hin taasisu.
Garuu immoo waan namni sun jaalatu adda addaa isaaf dhiyeessuun sossobee itti malee malaan gara isaatti deebisee hordofataasaa tolfata. Kanaaf kitaabni qulqulluun ergaa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 7-8 irratti Waaqaaf bitamaa seexanallee mormadhaa innillee immoo isinirraa fagaataa Waaqatti immoo dhiyaadhaa innis gara keessan dhiyaataa wanni jedhuuf. Kanaafuu qalbeeffadhaa namni isin hin beekne tokko dhiiras ta'e dubartiin gaafa dhufee badhaasa isiniif kennu maaliif jedhaa gaafadhaa malee callistanii waan hundaa hin fudhatina. Seexanni waan biliclicii yerootiin isin sobee akka mootummaa jireenya gooftaa waliin kan bara baraa isin hin dhabsisneef jabaadhaa gooftaatti maxxanaa jiraadhaa. Sagalee Waaqaatiin guddadhaa. Jireenya kadhannaatiif jireenya galataatiinis bilchaadhaa. Kan biraa bakki diiyaabiloos nama itti gara isaa harkisu keessaa konkolaataan liiftii yookaan geegessaa tolaa itti fayyadamisan. Dubartoonni babbareedoon keenya uffata babbareedaa uffatanii diddibatanii urgaayanii akka daandii irra dhaabatan goona. Dubartoota akkasii naannoo hoteelaatti argitan yeroo baay'ee. Akkaataa kanaan dhiirotaa fi dubartoota arganna. Kanaaf yeroo baay'ee namni akkasii nurraa bade jedhamee gaazexaa, raadiyoo fi televezyiinii adda addaatti kan himamuuf. Kanaafuu konkolaataa keessanitti eenyuuf akka tajaajila kennitan, mootora keessaniin eenyu akka feetan dursitanii beekuu qabdan. Wal'aansoo Yesuus Kiristoos waliin ifaa ifatti fuulduratti. Walga'ii keenya akkuma duraan barametti bishaan galaanaa jalatti godhanneen boodatti haadha manaa obboleessa abbaa kiyyaa yookaan haadhiqqoo tiyyaa gaafatisaaf deeme. Achittis nama maqaan isaa Antoonii jedhamu tokko arge. Namni kunis nama mana suuqii uffataa qabu ture. Innis guyyaa biraa nama natti ergee gara mana isaatti na waamsise. Anis akka aadaa keenyaatti yaamicharraa hafuun gaarii waan hin taaneef kamisa isaatiin booda gara mana isaatti deeme. Inni Waaqarraa waa'ee kiyya ergaan akka itti kenname natti himeen booda kitaaba qulqulluu baafatee lallabuu jalqabe. Saganticha irrattis namni 3 dubartoonni 2 fi dhiirri 1 turan. Innis lallaba isaa itti fufee lallabe. Angaruu waan inni jedhe takka illee hin dhageenye. Dhumarrattis kadhachuuf akka an jilbeeffadhu na gaafate. Anis calliseetuma jilbeenfadhe. Yoosuma kadhannaan gaafa jalqabamu humna hafuura Waaqaatiin rukutamee kufe. Humna kiyyaan ka'ee dhaabachuu yaale. Teessuma mana isaallee caccabsuu jalqabe. Yoo gargaarsa barbaachaaf gara alaa ilaalus miseensota keenya keessaa dhiira tokkoof dubara tokko arge. Isaanis nama ta'anii foon namaa uffatanii na gargaaruu dhufan. Gara balbala manichaatti ol siqan. Garuu ibidda humna Waaqaa mana keessa jirurraa kan ka'e ol seenuu hin dandeenye. Ergamootni kunniin waan akka televezyiinii bishaan galaanaa keessa jiru na arganiin booda ergamanii na gargaaruu dhufan. Maaliif jennaan miseensi tokko rakkinni akkasii yeroo isa argatu gargaarsa akkasiitu godhamaaf waan ta'eef. Dhiirotaan lamaan akka an jilbeenfadhu gadi lafatti yoo na qaban dubartoonni lamaan hafan immoo kadhannaa isaaniitiin cimsanii seexana mormachuu xixuutti hidhuutti ka'an. Garuu immoo kadhannaan isaanii ergamoota seexanaa gara itti deeman itti akeekuun hin turre. Hubadhaa seexana gaafa xixxanu, seexana gaafa ifattanu garamitti akka deemuu qabu itti akeekuun barbaachisaadha. San ta'uu dhabnaan isinis inuma xixxuu innis aga isin gara itti deemu akeektanutti callisee isin eegata. Even aduu ijjee bayeelle gara itti deemu yoo hin akeekin achuma olluma san turee haala mijeeffata. Isaanis baay'ee na gaafataa turan an garuu womaa ittiin deebisne. Maqaa Yesuus akka waamu na gaafataa turan an garuu hin dide. Baay'ee na yaalaneen booda ifatanii akka deemu na gaafatan. Garuu immoo seexanni tokkoyyuu narraan baane. Akkuma duraan dhufe kaan ta'ee deebi'ee bayee deeme. Waraani kasaati sana moosisa Abba lafaaf gubbaa qalchaatti yaa'isa. Goliyaan guddoo dheerattee hojjaatte gaala fakkaate anja jaba jettee dhaadatte ilma waaqa coombifatte. Bale maasaatti
Tigayamte saulo falle tapate Arkuno dalle labate jaben khenate date Yo fete gar pagate akasi soda dunana Yo fete arko pagate akasi soda dunana Waya sibila kaya do warana kutuba furado he Era tulle umana gotu gochite beleste kamotu Ako banjiru beka dua saulo niti ofeka dufe Anake khewarani ndapado daputi ya wakasi sodado Anake khederi ndapado daputi ya wakasi sodado Yo fete nyeche fakade akasi sodado nana Yo fete jawe fakade akasi sodado nana Jate basi balle se dada dona dagesse se Collatene chafakese tani la fatu chose Lo faduga dina lale de kaya jede na yame Amma sikari sa inargita khana wali jeru jamani Yo fete gar fakade akasi soda dunana Yo fete arb fakade akasi soda dunana Yogamate bate gerartu khagome chufte se sodatu khe Araguto garana yate wate atinjette laatu Araba fi midan tante jadghidu batinde befsuqe Yomin le fedite tatu gome waka Haalota waldaa kiristaanaa keessatti ta'an. Guyyaa itti aanu guyyaa jimaataa bakka kadhannaa bulanii kadhatan gara waldaa kiristaanaatti na waaman. Anis hojii nuuf kenname keessaa mana sagadaatti irriba namootatti buusuu gargar qoqqooduu wal dhabsiisuun hojii keenya waan ta'eef ka'ee deeme. Sagantichi faarfannaa faarfattootaatiin jalqabame. Faarfannichis humna gooftaa Yesuusitiin ala humni biraa humna sobaati. Yesuus jabaadha kan jedhu ture. Nutis isa kana isaan waliin faarsine. Yeroo kana garuu kolfuu jalqabe. Maaliif kolfite yoo naan jettan faarfattoota nu dura dhaabatanii faarsan keessaa sadi afraffaan isaanii yookaan persentiin 75 cubbuu hojjetaa warra tajaajilan akka ta'an afuuraan argaa ture. Warri kun haala salphaan harka kiyya keessa akka seenan arge. Maaliif jennaan cubbuu hojjetaa jiraatu. Cubbuu isaanis araara galanii cubbuurraa hin fagaatan waan ta'eef namni jireenya cubbuutiin deddeebi'u kamiyyuu haala salphaa ta'een harka keenya seena. Cubbuun araara hin galamin kamiyyuu nuuf akka balbala seensumaati. Anis kokkolfaa isaan wajjin harka dhawaa faarsuu jalqabe. Asirratti waan tokko isin hubachiisuu barbaada. Kiristaanotni yeroo hundumaa kadhannaa araaraatiin sagantaa isaanii jalqabachuu akka qaban. Kiristaanotni yeroo hundumaa kadhannaa araaraatiin sagantaa isaanii jalqabachuu akka qaban dubbachuu barbaada. Yoo cubbuu isaanii araara galanii dhiiga Yesuus Kiristoositiin of qulqulleessan ergamootni seexanaa kamiyyuu humna dhabu. Lafa sanii baqatanii ba'u. Bakka cubbuun hin jirretti seexanni humna hin qabaatu. Humni waaqaa dhoggamaaf gufuu tokko malee gidduu isaanii jiraata waan ta'eef. Irra isinii deebi'a isa kana. Kiristaanotni yeroo hundumaa kadhannaa araaraatiin sagantaa isaanii jalqabachuu akka qaban isin hubachiisuu barbaada. Kiristaanotni yoo cubbuu isaanii araara galanii dhiiga Yesuus Kiristoositiin of qulqulleessan ergamootni seexanaa kamiyyuu humna dhabu. Lafa sanii baqatanii ba'u. Bakka cubbuun hin jirretti seexanni humna hin qabaatu. Humni waaqaa garuu dhoggamaaf gufuu tokko malee gidduu isaaniitti jiraata waan ta'eef. Sagantaa kanarratti dhiibbaa tokko malee hojii kiyya hojjechuu jalqabe. Namoonni muguu rafuu jalqaban. Kaan ijoollee taphachiisuu, kaan moobaayiliin geemii taphachuu yookaan calliseetuma moobaayilii qaqqabuu, kaan waliin haasa'uu, nama hamachuu, kaan waan biraa dubbisuu, kaan sagantaa dhiisee bahuu, warri hafan hafuura dadhabaa tokkoon faaruu faarsuu jalqaban. Wanti hundumtuu gara bade. Namoonni baay'een akka sagalee waaqaa hin dhaggeeffanne godhiisaan guddaa milkaa'e. Antooniin waa'ee kiyya isaanitti himee ture waan ta'eef halkan sana sa'aatii 2 naaf kadhachuuf na beellaman.
Akkuma sagantaa sanatti anseeneen yoosuma dhiiga Yesuusii yaamaa kadhannaa jalqaban. Anillee humna dhabee haala kiyya hundumaa itti hime. An miseensa ergamtoota seexanaati. Hojii isaanii hojjedha. Abboonaaf kadhadhaatii bilisa na baasaa jedheen. Kana yaadadhee osoo hin ta'in tasuma afaan kiyya keessaa baheeroon dhagge. Sababni isaas bakki dhiigni Yesuusii jirutti hafuurriif ergamoonni seexanaa dhaabachuu of dhossuus hin danda'an. Isaanis walii galanii humna ergamoota seexanaa waan hidhaniif humna kamiyyuu argachuu hin dandeenye. Walii galanii humna keenya hidhaniiran waan ta'eef. Kiristaanotni gaafa kadhatan jireenya qulqullummaatiin jiraatanii tokkummaa qabaatanii walii galanii yoo kadhatan aangoo isaaniif waaqarraa kennameen yoo humna keenya hidhan nuti tocho'uus hin dandeenyu. Dhukachuus jalaa miliquus gargaarsa argachuus hin dandeenyu. Yeroo kana obboleettiin takka kaatee dhaabattee hafuuraan akkas jette. Namootni kana godhuuf hin malle asi gula hin dhiyaatinaa jette. Garuu waan isiin jedhuu barbaadde kana namoonni baay'een hubachuu hin dandeenye. Kiristaana cubbuun jiraatu tokkoof seexana baasuuf yaalise baay'ee balaa cimaa qaba. Boodarra namoonni baay'een bahanii adeeman. Namoonni muraasni garuu naaf kadhachuuf dhufan. Yoo isaan maqaa Yesuus gooftaatiin jedhanii naaf kadhachuu jalqaban sagaleen duu jedhu keessa kiyyatti dhaga'amuu jalqabe. Sana boodas lafarratti kufe. Yoosuma hafuurotni balali'oon keessa kiyyatti sosocho'uu jalqaban. Anis garaa kiyyaan lafa jala loohuu jalqabe. Haala an keessa jiru kanas isaan hafuuraan hubachuu hin dandeenyeeyyu. Itti fufees humna addaatiin guutamee lafaa ka'ee dhaabadhee isaaniin loluu jalqabe. Hafuurri hamaanis hafuurri xuraa'aan seexanaa na keessa jirus muraasni na keessaa bahee warra kadhataa jiran keessaa isa tokkotti seene. Namni sunis ana fayyisuuf jecha isaantuu garagalee isaan loluu isaan tumuu jalqabe. Namoonni kaanis isa waliin yeroo fixuu hin barbaanne. Isaa fi warra biraa kan sodaatan kutaa san keessaa baasanii gara kutaa farfattootaatti galchuun balbala itti qollofan, balbala itti cufan. Haalli kun hamma ganama sa'aatii tokkootti itti fufe. Ganama gula anfoon kiyyaa waan dadhabeef cadhi jedhe hin callise. Yeroo kanas warri kadhannarra jiran kun maqaa keessan dubbadhaa isin eenyu jedhanii ijaan na gaafachuu jalqaban. An garuu calluma jedhe. Baay'ee na gaafatanii deebii narraa dhabaneen booda hafuurichi ishee gadhiiseera jedhanii kadhannaa godhanii gargari bahan. An garuu foon kiyyaan baay'ee dadhabee waan tureef hamma dallaa mana sagadaatii gad bahuu hin dandeenyetti baay'ee dadhabe. Garuu akkuma ta'ee gad bahe. Akkuma dallaa sana keessaa baheen garuu humna argadhe. Kun kan ta'eef hafuurotni seexanaa muraasni narraa bahanii turan gara kiyyatti deebi'uu isaaniitiif. Sana booda warra waldichaatti tajaajiltoota sanatti baay'ee aare. Haaloo baafachuu qaba jedhee murteeffadhe. Warri kun na arrabsaniiran jedhee of amansiise. Kanaafuu gara Leegoositti deemee humna dabalataa fudhadhee miseensota waldaa kanaa hundumarratti haaloo bahuuf murteeffadhe. Eenyu
Jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa dhugaa obbo Emmanuel Amos isiniif dhiyeessine kanarraa waan guddaa akka barattan homaa shakkii hin qabnu sagantaa keenya guyyaa dhallee kanumaan fixanna. Kana booda maaltu ta'a laata? Kutaa kanatti aanee jiru sagantaa keenya dhufurratti qabannee isiniif dhiyaanna osoo addaan hin kutin namoota biraas affeerraatii waliin dhaggeeffadhaa isiniin jenna.